Jalqabumaa akka sagantaan kun adda citu gaafadhee ture. Akka gaafilee babbadaa akkanaa akka ati na gaafattu nan beeka ture. Maalii meeqa qabdatte? Girlfriendii. Dhimma mataa kootiiti waan ta'eef dhimma mataa kootii akka na gaafattu hin barbaadu. Siine. Walaakin garuu yoo ati takka ishaaraa naa kennite daawwattoota dirqama agarsiisa suuraa dirqama kun. Waluma qabee waan deebisinaan jetteef jechaadha. Akkuma dura siin jedhe san bifa obbo hariiroo obbolummaa malee ijoollee waliin dalagaa turre wanni biraa jidduu ta'e nan jiranii yoo jannaa taate malee. Ammaaf cufaa waan taateef dangara fuuldura yeroo banamte isinuu arguu dandeessaniin ariifatinaa atillee isaanillee jira. Yooyyaa assalaamu alaikum ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota daawwattoota keenya gaa. Deebine deebine gaa ammas qophii haaraa walitti dachaanii jirra gaa daawwattoota keenya gaa. Har'a hoo maal qabattee dhufte naan jechuun keessan hafan qabu gaa akkuma beekamu akkumaan sagantaa xiqqoo takka eegalatti kun ammallee gaarrallee hiccitii abdiitiin gabbaasee isinii adda baasuudhaa dhufee hiccitii abdiitiin zaraazaruu dhufee jechuu barbaadeeti akkuma mata duree irratti argitan hiccitii abdii tabaatee ja'a. Kanaafuu gaa daawwattoota keenya gaa sagantaan kun akka isinitti tolee jirus abdiidhaan qaba daawwattoota keenya hiccitii abdii gaa bifni nuti itti isinii baafnu bifa gaafii isa gaafannee deebii inni nu deebisuuni sagantaan tuyyoo kana dura namoota hedduu irratti dalagamtee jirti yoo gadhiifame gadi gadhiifamee jira daawwattan ta'a yoo daawwachuu baattanis kanatti aansuudhaan ka daawwattan ta'a jechuu barbaadeeti daawwattoota keenya kanaafuu gaa dura irratti gaa akkumaan isiniin jee hiccitii abdiitiin zaraazaruu dhufeen isiniin jee ka waliinuu zaraazaruu ta'a odoo gartee gama hiccitii isaatti achi hin seenne dura mee hoggu takka daawwattoota keenyaan salaamtaa nuu je'i. Maqaa isaa waan gartee daawwattoonni illee hin beekuuf maqaa keetis si gaafachuuf kun kun waan hin barbaachifneef sagantaa teenya keessatti gabaabdumatti mee daawwattoota keenyaan salaamtaa nu wajjin. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa hundi keessanuu baga nagaan jiraattan isiniin jedhee jira. Iddoo kanatti namni na affeere akkuma agartan jechaadha. Imaar Ahmadi. Imaar maaliif akka na affeere hin beekne garuu xiqqoo xiqqoo natti garsiisaa jira. Yeroo duraan ganda kiyyarraa na baasee iddoo kana na fidu waa sitti ajamee koottu qofa naan jedhee iddoo kana erga an ga'e kaameraa fuulduraa na kaa'ee akkuma mata duree irratti dhageettan kanatti icciitii abdii zaraazara jedhe. Kanaaf sagantaan kun akka addaan muramuuf gara nufaan kaa'adha. Sagantaan adda muramu hin jiru tanaafuu daawwattoota keenya salaamtaa isin jee inni salaamtaan kun akka adda muramu jaa iccitiin tiyya zaraazaramuun barbaadu inni gartee sagantaan kun akka adda muramu gaafate tanaafuu bakki kun marfuudha li'annu bakka tana itti aanneeti itti aannee kafaltaa meeqa xaarsaa meeqa itti xaarreeti bakka kana geenye jechuu barbaanneti tanaafuu gaa nutilleen isinittilleen guddifnu gaafii takka takka isin gaafanna sanumaaf deebii nuu kennitanii tanaafuu daawwattoonni keenyalleen iccitii teessan tabaruu fedhee achumarraa saayikolojiin ni faamaa jechuu barbaanneeti tanaafuu nu gabaabdu dubbii fixa. Okay, daawwattoota keenya akka obbo Abdii jee hubattanii jirtanii an gabaabdumatti gama gaafii isa gaafachuuttiin deemaa jechuu barbaadeeti deebii isaatis kan waliin lallu ta'a. Akkuma waliinuu beeknu gaa gaafiileen dura gaafatamuu beekamaadha daawwattoonni keenyallee ni beeka. Abdii ati jireenya kee keessatti akka girlfrienditti dhalaa meeqa qabattee turte yookaan dhalaa meeqa qabaachuu turte yookaan girlfriendii baanan tana meeqa qabaachuu turte? Amma hoo qabdaa laata? Jalqabumaa akka sagantaan kun adda citu gaafadhee ture. Akka gaafilee babbadaa akkanaa akka ati na gaafattu nan beeka ture. Maalii meeqa qabdatte? Girlfriendii. Hanga fedhee qabaadhu siin himuu jechaadha. Waan si himuu diduuf qaba. Har'a hangana qaba jedhee yoo si hime boru gabbaatee. Kanaafuyyuu si himuun maaliif barbaachise? Tokkoffaa atuuyyuu baruuf maaliif barbaaddeedha? Ana qofaa miti daawwattoonni keetillee girlfriendii ta'e baruu barbaadu. Ammoo girlfriendii ani yoo qabadhu si mari'adhee qabachuu qaba yookaan hiriyyee mari'adhee qabachuu qaba moo maali dubbiin waan akkanaa kuni daawwattoonni hin fedhu dhugaa dubbachuuf situu fedha malee. An dhugama sitti hima waan Ni fedhan daawwattoonni illee ni fedhan. Daawwattoodhaan an fakkeenyaaf waan godhuu deemu tokko waan namni jaalatu hin dalaga waan namni hin jaalanne hin dalagu. Daawwattoonni girlfriendii abdii beekuu qabnaa yookaan inni gaafa girlfriendii qabatu nu garsiisuu qaba yookaan nu barsiisuu qaba namni hin jedhu. Namni fakkeenyaaf ati jaartii Nama naan jee jira nama naan jee jira nama na gaafatee jira girlii Dhaggeeffadhu kaa namni gaafa jaartii fuudhu hordoftootaan hin mari'atu. Ofumaan mari'ateeti fuudha jechaadha. Sii galaami? Kanaaf kun dhimma mataa kootiiti waan ta'eef dhimma mataa kootii akka na gaafattu Hin barbaadu. Siin eega. Waan jee dhageessan daawwattoota keenyaa waan ni hubattan yoo jiraatte ka hubattan ka waliinuu hubannu ta'a jechuudha. Siifii caaltuu yidduu hariiroon jirtu maali? Miciyoo fakkeenyaaf dhiyeenya kana wajjin YouTube irratti waa hojjechaa jirtu. Kunoo daawwattoota keenya isinillee akkuma isiirra gartan shaashaarra gartan suuraan siitan. Miciyoo tana siifii si jidduu hoo garaagarummaa yaani hariiroon isin lamaan jidduu jirtu. Maali wanni siifii si walitti isin fidaa maali wanni fakkeenyaaf daawwattoonni yeroo baay'ee siifii si jidduutti illee anallee nama na gaafatee jira. Gabaabdumatti siifii si jidduu hariiroon jirtu maali? Hariiroon jirtu ka amma ati argitu osoo hin ta'in kan gara fuulduraa argitu. Amma waan akkasitti mul'achuu hin danda'anne. Balballi isaa cufaadha. Kanaafuu hariiroo jidduu tiyyaaf ta'isii jirtu amma atis arguu hin dandeettu. Daawwattoonnis viidiyoo irratti akkuma argaa jiran sanii hariiroon jidduu tiyyaaf ta'isii jirtu tana ammaaf. Tan gara fuulduraa ammoo ammaaf cufaa waan taateef tan gara fuulduraa yeroo banamte isinuu arguu dandeessaniin ariifatinaa atillee isaanillee yaala. Hin ariifatin aadaa waan nu lameen gidduu jiru baruu yoo feetan suuta obsaan turtii yeroo muraasaa booda nu eeggadhaadhaa jira. Obbo Abdii Hussein akkasumaami wayiin balleesse. Okay, ani deebiin isarraa harkachuu fedhe saayikolojiidhaan harkadheetiin jira. Gama gaafii itti aanutti dabarra. Warroota erga YouTube eegalte eega dalagaa artiidhaa eegalte warroota wajjin hojjette keessaa namoota hedduu gaafa dur wajji hojjennurraa gaafa dura eegalte irraa eegalte ilaa hanga irratti namoota hedduudha wajjin ati waa'ee diraamaa kanaa fi waa'ee artii kana hojjette. Namootan gartee durraa ilaa hanga arraa keessattuu amma osoo hin ta'in keessattuu gaafa dura artii eegalteerraa warroota fakkeenyaaf daawwattoonni keenyaa fi nutillee waliin beeknu warra dur hojjette kan dubartii keessaa namoonni yookaan sila ati dubartiin ati janajjante yaani dubartiin ati qaadhimatte dubartiin ati kajeelte as keessaa eenyu isiin maqaan isii eenyu daawwattoota keenyaa himi eenyu isiin suuraallee daawwattoota ni garsiisa. Warra maal ta'e keessa? Warra dur wajjin diraamaa dalaguu turre keessa atis gaafa dur anaa ati gaafa nu hundi wajjin akka dura bara 2018 irraa diraamaa dalaguu turre gaaf san dhalaa hedduu dhaa wajjin dalaguu turre gaaf san. Warroota san keessa eenyu dubartiin ati janajjanuu turte ta amma yuutubara taate fakkeenyaaf warra gaafsa hojii hojjennee amma hundinuu yuutubara ta'anii taam ta biyya taasii deemtes ni jirti mumkin ta biyya biraa dheettes ni jirti ta biyya galtes ni jirti. Dubartoota kana keessaa namni sila ati akka garli fireenditti yookaan janajjanuudhaaf kajeelte eenyu isiin yoo maqaa isii naa himte an suuraa daawwattoota agarsiisuun na qabdi. Gaafii na gaafattee kaatee gaafii ifaa na gaafattee kaatee deebitee dukkaneessite. Bakki itti ibsite dur bara 2000 akkana jettee kaateeti hamma ammaatitti warra biyya kana jiraniif kan biyya kana illee hin jirre jette. Kanaaf gaafii kan La warri gaafa san ibsin jedhe dubartoonni yeroo duraa jalqaba viidiyoo dalannoo waliin dalannee fi ka amma jidduu keessa waliin dalanne waan jiraniif kan ati waluma qabdee na gaafataa jirtamoo kan duraaniiti moo Warri fakkeenyaaf kaan amma as jiranii kaan ni galanii warri ni siin jee ani gaafiin kiyya warra dur ilaalchifata. Li'annuhu warri dur wajji dalaguu turre san cinaan ni gale. Cinaan hafee jira warri as hafee jira jechuudha. Warra booda tana gama aartii dhufe gama diraamaa dhufe osoo hin tahin warra durirraa wajji dalaguu turre ka cinaan asitti hafe ka cinaan biyya galerraa hin baana obbo Abdii Hussein. An dhugaa dubbachuudhaaf ijoollee waliin dalagan isaanillee ni beekani. Irra caalaa bifa obbolummaatitti wallaala malee namni waan gara janajjanaa maalii kana walitti dubbatu hin jiru. Kabaja guddaa walii qabna baay'ee wal kabajina. Isaanillee akkasuma nu kabajina nullee akkasuma kabajina. Baay'ee kabaja guddaa walii qabna. Musha akka hiriyootaatti osoo hin taane akka obboleeyyaniiti. Wanni akkasii jidduu teennatti hin deemne jecha barbaadeeru warra asii galanillee jechaadha. Yoo jannaa taate malee. Wow. Okay. Gabaabdumatti immoo gaafii nan si gaafadhe amma deebii naa kan itti tana keessaa dhugaa sanitti waan na dho'isuu feete hin qabdu. Dhugatti wanti si dhossuu barbaade hin jiru. Akka si dhossuu barbaadu kan godhe akka si dhossuu barbaade illee ni jira dhugaadha. Akka si dhossuu barbaadu kan godhe dhugaa dubbachuuf gaafii makeeti. Gaafii akkaataa itti gaafii na gaafatteetu. Ee, gaafiin kiyya waan dukkanaawaa ta'eef. Illee akka gaafii ati itti na gaafatteetu akka gaafii ifa baasee hin dubbanne akka dhoksuu danda'uuf taasise sitti akkasitti mul'ata jechaadha. Waluma qabee waan deebisinaan jetteef jechaadha. Akkuma dura siin jedhe san bifa obbo hariiroo obbolummaa malee ijoollee waliin dalagaa turre wanni biraa jidduu ta'e nan jiranii yoo jannaa taate malee. Okay, amma gama gaafii itti aanutti dabarra. Odoo si filachiisanii dubartoota dur wajji hojjechuu turre keessaa, gaafa nu hundinuu waliin beeknu sun keessaa, dubartoota dur wajjin turre wajji hojjechuu turre keessaatis akkasuma wajji hojjechuu turte keessaa, odoo si filachiisanii dubartoota hanqaanan suuraa isaanii si garsiisu kana, odoo fakkeenyaaf akka haadha mana keetii taatu yookaan si hayyamtee isiin odoo haadha mana kiyyaa taate, osoo jaartii tiyyaa taate, odoo shariika jiruu tiyyaa taate, isiin tun silaa naa taatii jettee ta'e keessa, dubartoota tana keessaa tami silaa ta haadha mana kiyyaatii osoo naa taate ni kaan godhadhaa jettee yaaddu? Tolchi ilaali. Yoo ati as keessaa ta filattu jiraatte daawwattoota inni garsiisa, yookiin taan immoo amma daawwattoonni arguun qabu, maaliif khusuusiyyaata namaa eeguun waan barbaachisaa ta'eef. Walaakin garuu yoo ati takka ishaaraa naa kennite daawwattoota dirqamaan garsiisa suuraa dirqama kun. Hin jirtu. Serious? Hin jirtu. As keessa hin jirtu. As keessa hin jiran. Ifitti amanta. Hin jirani jedheera karaa. Dhiisi. Hin jiran. Galatoomaa, baay'ee bareeda. Walaakin an takka akka jirtutti hin beeka. Waan dho'isuuf feeteefis hin beekne, walaakin yoo dubbiin jabaatte gama fuulduraatti isiisan taa'eetiin kophatti sirraa haasawaa jechuudha. Isiisan abdii dho'isee jira jee. Tanaafuu gabaabdumannaa dubbii sirraa fixa amma. Gama gaafii jabduudhaa gama gaafii xumuraa dachaa jirra. A few moments later. Dubartii dur wajji hojjechuu turre keessaatis hojii hojjechuu turte keessaa ta daawwattoonni illee si cina beeku. Taniin akkasumatti illee anillee wajji si beeku keessaa. Ta guyyaa takkaafillee taatu dhungachuu gaafattee ni jirti.